Assalaamu alaikum ilmaan biyya tiyyaa kan xiqqaa fi guddaa kan kiristaanaa kan islaamaa baga gammachuu guyyaa har'aatiin isin giyeen isiniin ja'a. Akkam fayyaa hedduu gammanne baga gammaddan kan mana hidhaarraa bahes baga nu gammachiise baga gammaddaniin isiniin ja'a. Aboogaa har'aan tana kunoo bu'ee jira. Inshaallah mootii gaarii ka biyyaa ta'u, ka namaa ta'u, ka dachii ta'u, ka samii ta'u, ka xiqqaa ta'u, ka guddaa ta'u, ka kiristaanaa ta'u, ka islaamaa ta'u, ka ilmaan biyyaatii ta'u, ka namaa sa'aaf, horii biyyaaf, dachii samiif mootii ta'u, mootii teenya. Rabbi nu haa kennu mootii biyyaan deemu, ka nuun deemu, ka sabaan deemu, ka biyyaan deemu, ka jaalala qabu, ka tokkummaa ibsu, kan keessatti Oromummaan keessatti dagaagdu, kan xiqqaa fi guddaan keessattiif arku, ka gammannee jalatti alaabaa ta'e tan jala bullu, Rabbi nuuf haa godhu. Ilmaan biyya kiyyaa baga gammachuu guyyaa har'aatiin assalaamu alaikum baga isiniin gahe ashamaa harka isin fuudhe an obboleettiin teessan Hindisaar Hassan. Gammachuu guyyaa arraan tanaa akkumaan itti himuun qabu hedduun gammade hedduu natti tole heddu waan hin je'uu wallaale. Lafti na fuudhuu didde salaata huggumeeqaan gaggodhee hamdii rabbii galata rabbii galchee gammadee salaate. Baga gammachuu guyyaa har'aatiin isin gahe. Akkam fayyaa nagayaa. Lubbuu ilmaan biyya tiyyaa, ilmaan saba kiyyaa, ilmaan ganda kiyyaa warra dhume, warra du'e, lubbuu isaanii guyyaa har'aatiin gammachuu bilisummaatiin jijjiire, gammachuu tanaan nu gahe jannatal firdoos, jannata jannataa olii, aalii ummata Muhammad warra mu'minootaa keessatti rabbi haa lakkaa'u. Ka du'e hundaafuu kan jiru barakaa haatii ilmaan biyyaa lakku lakkuun haa dhaltu. Mattaanu mattaanuun haa dhaltu, dacha dachaan haa dhaltu. Ilmaan biyya kiyyaa hanqa dur, hanqa amma dur, durirra horaa, bulaa, jiraadha. Isinii haa saggaartu, isinii haa jiraattu. Jaadha mana keessaniitii fi abbaan mana keessanii, ilmaan keessan, obboleeyyan keessan, haadha teessan, abbaa keessan baga gammachuu guyyaa har'aatiin nu gahe. Kan qabsoo tanaan gahe obboleeyyan keenya ilmaan saba keenyaa qeyroo biyya teenyaa galanni kee addunyaarra jiraattu bilisummaan daraaraan gammachuun fuulduratti irratti si haa cimsu ka du'e rahmata ka jiru barakaa ani obboleettii teessan hedduun gammadee jira guyyaa har'aatiin baga rabbiin nuun gahe akkam fayyaa nagayaa nagaya qabdanii assalaamu alaikum hedduun gammade wahumaan ja'uu wallaale baay'ee natti tole hedduu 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 guyyaa har'aa tanaa hedduu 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 hedduun gammade akka kiyyaa kumaatamaa jira baga gammachuu tanaan isin gahe tabaruutis rabbi qabdi ta bilisummaatis boru insha allahu keessatti gammanu rabbi nu haa godhu yaa ilmaan saba kiyyaa takkittiin isinii dhaamu guyyaa har'aa tanaa mee maaluma jennee haa himnu nin gammade hedduun gammade maashaallah waan hin je'u wallaal alhamdulillah yaa rabbii tokkicha galanni si haa ga'u alhamdulillah ni'imaa ta'e galanni si haa ga'u tan gartee guyyaa har'aatiin gammachuu tanaan nu eedi gammachuu fuulduraatis akkanuma itti fuftu yaa rabbal caalamiin si dandeettii qabaa nu godhi yaa rabbi mootummaan teeti mootii namaa ta'u yaa rabbi nuu kanne ka namaa yaadu ka biyyaa yaadu yaa rabbal caalamiin yaa rabbii tokkicha yaa rabbi alhamdulillaahi rabbil caalamiin shukran rabbiidhaaf galata galche alhamdulillaahi rabbil caalamiin yaa rabbii tokkicha yaa rabbi yaa ilmaan biyya tiyyaa yaa ilmaan saba kiyyaa yaa haawwan yaa abboottawwan guyyaa har'aa tana gammachuu way maalumaan ja'aa akkumaan ja'uu wallaale aboo wallaahi galataan rabbii galcha alhamdulillaahi rabbil caalamiin lafaa ka'eetiin gizeen dhageeffadhu arra gallakkisee deeme abbaan gaddaa abbaan cinqii abbaan hiraar abbaan ajjeechaa abbaan jenocide dalage arra biyya gallakkisee jennaan hedduu wahumaan je'uu wallaale gammachuu gammadee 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 gammade nan gammade baay'een gammade natti dhageeffame kamalee yaa rabbal caalamiin yaa rabbi lubbuu baate san dhiiga gannaqame san haadha booche san haadha ilmo ilmoo haadha irratti Haadhaan irra taa'i ja'anii nafsee baasanii irra taa'i ja'an san haadha saniif galanni guyyaa har'aan tana ilmi kee intalti tee obboleessi kee abbaan kee haati tee tan duute guyyaa har'aatiin gammachuu har'aatiin isin geesse jannata naa kadhaaf jannatal furdoos jannata jannataa olii jannatal furdoos jannata jannata olii mu'minoota keessatti rabbi naa kanu jannata furdoos rabbi haa kannuuf alhamdulillaahi rabbil aalamiin hedduun gammade galatooma gammachuuniin ol bahe alhamdulillah rabbi hafuura baafadhe gammachuun tiyeessin hojii haa taatu maashaallah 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 alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa rabbil aalamiin rabbana laka alhamdu laka shukru yaa rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa obboleeyyan kiyya waaw alhamdulillah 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 shukran wallahi shukran qabbanaawaa galatooma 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 rabbiin haa galatooma aboo rabbiin ni'imaa wal biraa qaba nabbiin ni'imaa wal gubbaa qaba lakka lakkaan akkana nu gubbatti ilaan harcaasaa jira kan hidhaa jirurraa hidhaarraa nu baasee Abdul Jabal faa warra hidhaarraa jiru ammallee kunillee gadheessee nuun jee aboo alhamdulillah saboo maaluma jenna aboo aboota bilisummaati oromoo bilisummaa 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 aboo gammanne gammanne alhamdulillah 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 nagayaan naa jiraadha waan hin jiru beeku wallahi guyyaa har'aa kana Allah maashaallah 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 ilmaan saba kiyyaa ilmaan biyya tiyyaa ilmaan ganda kiyyaa waa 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 tokkummaan haalaan haa cimtu xiqqaa fi guddaa wal haa jabeeffatu hanqa durdaran jaalalti haa cimtu jaalala teessan cimsa akka malee akka malee akka malee itti jabaadha namtaka mukaa citatti hin gufatina eeggadhaa suuta bira kutaa gammachuun teessan haalaan haa cimtu guyyaa har'aatiin nu ga'uuf ni'imaa ni'imaa alhamdulillah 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 yaa rabbal aalamiin rabbanaa laka alhamdu laka shukr yaa rabbi shukrii salaataa gammadaa gammachuu tana akka malee akka malee akka malee alaabaa teenya jalatti hanga alaabaa teenya jalatti bulluu bilisummaan teenya alaabaan teenya lalisuu biyya teenya keessatti sirnat keenya jalatti kana jalatti buluu qabna kana jalatti lalistee alaabaan teenya guyyaa alaabaan teenya biyya teenya keessatti dhaabbattee ilmi keenya ilmi biyyaa muree murteessine guyyaa san bilisummaa teenya duuban deebine tun alaabaan tun lalisuu qabdi alaabaan oromoo alaabaan abbaa gadaa alaabaan oromoo lalistee arkuu qabne biyya teenya keessatti alhamdulillah assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu gammachuu guyyaa har'aatiin baga rabbii isiniin gahe xiqqaa fi guddaa salaamtaan isinirra dhaammadha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nageetti nagayaan naa jiraadhaa ka xiqqaa fi guddaa nageetti ilmaan biyya tiyyaa. What? You mean how I sound like a man and you squeal like a piglet on